نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mee yoggu takka du'aayii gooneet darsi deebinaarra. Rabbi jala harka olaa qabnu. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا يا رب من الراشدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يقربني إلى حبك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء ولساننا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Fahmii Quraana Rabbi nuuf haa kennu. Ummatatti dalagu Rabbi nu haa godhu. Ummatan hongo inni ka qara'eetti oolu Rabbi nu haa taasisu. Warra dowrii tana dhaabbachuuf gahee qabu hunda Rabbi haa milkeessu. Ummata bakka tana dhufe cufa Rabbi haa milkeessu. Obboleeyyan keenya cufa Rabbi haa milkeessu. Maleekaan rahmataa isinii wajji haa jiraattu. Faanti barakaa mana keessanitti haa galtu. Qalbii teenya Rabbii imaanaan haa ibsu. Obboleeyyan keenya ka hawwanii, ka shamarranii, ka dargaggootaa Rabbi haa milkeessu. Warra doorii Quraanaa tana keessatti tattaaffii hedduu godhu jiru Rabbi haa milkeessu. Namni isin yaamtan isinii haa owwaatu. Ka dhufe masjida keessatti isinii haa hafu. Sabaata Rabbi nuuf haa kennu. Warra guyyaa tokko lamaa Rabbi nun godhini, Rabbi sabaata nu haa kennu. Warra guyyuu Quraana qara'u Rabbi nu haa godhu. Rakkataa Rabbi rakkoo haa baasu. Dhukkubsataa Rabbi nu haa fayyisu. Ka mijjaa dhabe Rabbi haa mijjeessuuf. Duniyaan isaa wal haa dalaydu. Rabbi warra haajaa isaanii dhiise hunda haajaa isaanii haa guutu. Warra rakkoo qalbii, ta imaanaa, ta duniyaa qabu Rabbi rakkoo nu haa baasu. Sababaa dowrii tanan Rabbi isin haa milkeessu. Warra Quraana qaraatanii Rabbiin bakka buusu Rabbi isin haa godhu. Dalagaa teessan ta maleeykonni isin gargaaru Rabbi isin haa taasisu. Ta rahmanni Rabbii keessa jiru Rabbi isin haa godhu. Duniyaa teessan ta barakaa Rabbi isin haa godhu. Alaa mana keessan ka qaceelloo Rabbi isin haa godhu. Adda duree diin Rabbi isin haa taasisu. Ummata diiniif duree ta'u Rabbi isin haa godhu. Akhiraa umrii teenyaa shahaadaa Rabbi nu haa godhu. Diin keenya keessatti warra fuuldura deemu Rabbi nu haa godhu. Sabaata Rabbi nuuf haa kennu. Hohoo Rabbi nurraan godhiin, Rabbi sabaata nuuf haa kennu. Dargaggoota ijoolleen takka nafne, yaa Rabbi dhuftee Rabbi sabaata nuu kenni. Yaa Rabbi, imaana barbaannaa, imaana nuu kenni. Yaa Rabbi, sabaata barbaannaa, sabaata nuu kenni. Yaa Rabbi, nasrii barbaannaa, nasrii nuu kenni. Yaa Rabbi, warra Quraana kee dubbisuuf, qara'uuf, caqasuuf dhufe hunda, yaa Rabbi, katti qabu Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, warra maleekaan rahmataa wajji jirtu nu godhi. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya ka dhalaa nuu milkeessi. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya ka dhiiraa dhalaa nuu milkeessi. Yaa Rabbi, ijoollee teenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi, qaraatii teenya qaraatii zalaalam nuu godhi. Yaa Rabbi, daa'ima nuu godhi. Yaa Rabbi, warra masjidaan baane nu godhi. Yaa Rabbi, warra jamaa masjidaan baane nu taasisi. Yaa Rabbi, warra darsii keessan miilli isaanii jabaatu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, qalbii teenya imaana nu sobachiisi. Yaa Rabbi, imaana qalbii teenya keessan nu sobachiisi. Yaa Rabbi, rahaa duniyaatii fi imaana hara nu baafachisi. Yaa Rabbi, rakkoo qabnaa, rakkoo nu furi. Yaa Rabbi, nasritti haajamnaa, nasrii nuu kenni. Yaa Rabbi, wallaalaa nu jiraa nu barsiisi. Yaa Rabbi, gogoo qalbiin nu jiraa nu jiisi. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya fayyisi. Dadhabaa keenya yaa Rabbi gargaar. Yaa Rabbi, dhabaa keenyaaf kenni. Yaa Rabbi, jallaa keenya qaceelchi. Yaa Rabbi, talisa keenya karaa irratti deebisi. Yaa Rabbi, ka dhufe sabaata isaaf kenni. Yaa Rabbi, diinii duniyaan akka addan baane Rabbi godhi. Yaa Rabbi, warra masjida keessaan baane nu taasisi. Yaa Rabbi, warra darsii keessaan baane godhi. Yaa Rabbi, warra rahamanni gubbaa keessaan isa haguugu nu godhi. Rabbi nu haa qeebalu. Waan kadhanne Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin xiqqaa gunyaa keenya Rabbi haa taasisu. Rabbiin rakkataa keenya hunda Rabbi haa foru. Dadhabaa keenya Rabbi haa gargaaru. Iimaana hongoon qabne Rabbi nuuf haa kennu. Iimaana sabaata kanu torbe torbetti warra darsii tana keessaan dhabamne Rabbi nu haa godhu. Arraata keenya goggogaa Rabbi nu haa jeessu. Qalbii teenya goggoydu Rabbi nu haa jeessu. Kayaamtan isinii haa owwaatu. Bakka deemtanit da'awaan teessan haa dhageemu. Rabbi arraata keessan haa mul'isu. Zaata teessan Rabbi haa mul'isu. Keesha keessan Rabbi haa mul'isu. Niyyaa teessan Rabbi haa mul'isu. Rabbiin nasriin dirree isin haa baasu. Rabbiin jallaa isin yaamtan isinii haa owwaachisu. Rabbiin ka isin fiddan iimaana keessa sabaata Rabbi haa kennuuf. Warra mahabbaa jaalalaa harkatu isin haa godhu. Ummata sabaataan bakka tanaafu Rabbi isin haa taasisu. وعلى ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. الحمد لله. آمين، اللهم آمين، آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيات كم؟ كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. كلا، dhugumatti، كلا، dhugumatti، إن كتاب الأبرار، galmeen warra Rabbi sodaatu، إن كتاب الأبرار، galmeen mu'mintootaa، لفي عليين، mana gararree keessatti tahaadha. كلا، dhugumatti، إن كتاب الأبرار، galmeen mu'mintootaa، لفي عليين، teessoo gararree keessatti tahoodha. Teessoo gararree keessatti tahaadha. Mana gararree, mana olaanoo keessatti tahaadha. وما أدراك، maaltu si beeksise yaa Nabi Muhammad؟ ما عليون، waan manni gararree tahe san maaltu si beeksise? وما أدراك، maaltu si beeksise؟ ما عليون، waan iddoon gararree taate san maaltu si beeksise? كتاب، galmee، مرقوم، barreeffamaa ta'e، yookaanis كتاب، galmee، مرقوم، farramamaa ta'e، galmee mallatteeffamaa ta'e kan duruu irraa dhumte jechuudha. كتاب مرقوم، galmee mallatteeffamaa ta'e، يشهده، kan isa daawwatu، يشهده، takkaa kan isa ragaa bahu، المقربون، warreen Rabbitti dhihaatan. يشهده، kan isa daawwatu takkaa kan isa ragaa bahu، المقربون، warri olaanan, warri Rabbitti dhihaatan kan isa ragaa bahu, warri Rabbitti dhihaatan kan ragaa bahu, maleekota gurguddoo baana. إن الأبرار، muumintoonni، إن الأبرار، warri keessaa gubbaan qulqulluu، إن الأبرار، muumintoonni dhugaa، لفي نعيم، qananii keessatti tahoodha. لفي نعيم، ni'imaa keessatti tahoodha, ni'imaa keessa jiraatan boruu fi har'aas. على الأرائك، sireewwan irratti taa'aniit، ينظرون، daawwatan. على الأرائك، إن الأبرار، muumintoonni warri Rabbi sodaatan. لفي نعيم نعمة خيستهون على الأرائك سروان الرتاني ينظرون داوة ربي ثاني ينظرون لالا ينظرون نلالا تعرفني بيت يا نبي محمد تعرف نبيتات نقرت في وجوههم فول إنساني خيست نقرت نبيت تعرف نبيت يا نبي محمد في وجوههم فول إنساني خيست نبيت نظرة النعيم إفاقنا نيت بيت تعرفني ملته في وجوههم فول إنساني خيستني ملته نظرة النعيم إفاقنا نيت الراملته فول لساني إفاقنا نيت إبسا يسقونني وبافمن نظرة النعيم فاقنا نيجت يسقونني وبافمن سنسا من رحيق يسقونني وبافمن يسقونني وبافمن من رحيق خاص فرشوراني وبافمن مختوم الشدما خمسه مختوم شوفما خنته abbicha malee kan namni tokko hin banne haasa farshoorraa ni obaafaman maktuumin ashagamaa kan ta'e kan isa duran banamin san ختامه مسك ختامه urgaan isaa miskun miskii kan ta'e hogguu banamu san ختامه takka wanni inni kakaw miskun miskii katee san irraa obaafaman ختامه fooliin isaa miskun miskii jannataa kan ta'e hogguu inni akkasitti irraa banu san miskii jannataa waqka godhu. Takkaa'uu khitaamuhu cufaansaa cuqqaallinsaa ashagginsaa miskun miskii kan ta'e wanni ashaganiin san وفي ذلك جنة خنا خيست وفي ذلك هجي جنة نما جيسو خنا خيست فليتنافس حاول ترجمني فليتنافس حاول ترجمني وفي ذلك خنا خيست فليتنافس حاول ترجمني حاول ترجمني المتنافسون وري والدرجمن حاول ترجمني إرتي والجنا هابات جنة كنا خنا خيست درجمي هاسينني فليتنافس والدرجمن المتنافسون درجمتوني وري والدرجمن حاول ترجمني خندربه حالالتني ومزاجه أريرسا أرير رهيق سني ومزاجه مخانسا ونت مخن من تسنيم تسنيم الراخنته ومزاجه أريرسا أرير خاص فرشوسني من تسنيم تكا مخانسا مخان شرابسني من تسنيم تسنيم الراخنته تسنيم اتنقنيف جتشورا مال تسنيم أين لقى أين لقى ياو تسنيم جتشون. Eynan laga. Eynan laga yaa'u takkaa laga qulqulliidha. Yashrabu bihaa kanii isa dhugan. Yashrabu ka dhugu. Bihaa isa san ka dhugu. Almuqarrabuun warri Rabbitti dhihaatan. Almuqarrabuuna warra darajaan isaanii olii ka dhugan. Laga warra darajaan isaanii olirraa dhugaatiif qaban jara darajaan isaanii jalaatiif areera godhan. Eynan laga yashrabu kaniisa dhugu biha kaniisa dhugu almuqarrabuuna warri Rabbitti dhihaatan warri sadarkaa olaanuu arkatan jannatarraa. Yashrabu biha almuqarrabuun achitti ergaa takka ammaas. Tayyib ergaan duraa maal ja'a? Ergaan duraa suuraa kana keessatti waa'ee maaliiti? Waa'ee nagadaa bitii gurguraati. Ergaan lammaffaatu waa'ee zaalimtootaati. Itti gala isaaniitii fi galmee isaaniiti. Mujrimtoota. Har'a keewwanni itti eegalle ammas katti aanu ergaan itti aanu waa'ee maaliiti? Waa'ee warra jannataatii fi galmee isaaniiti. Ergaa sadi suuraa kana keessa gurguddaa lafa keenya jechuudha. Mee maal jaa ergaan har'aan tana irraa jalqabne muumintootaa fi warra fuulli milikketa isaanii ummanni sun ummata akkami galmeen isaanii tootan akkamiitiin dheengadda akka qaraanee dhaabnetti galmee munaafiqtootaa kaafirtootaa zaalimtootaa eessatti akka galtu booda maal akka tahan aaqibaan isaanii booddeen isaanii maal akka tahe irratti qaraanee dhaabne. Har'a immoo galmee warra nagayaati. Allahumma ja'alnaa minhum. Tayyib. Kallaa jechuun dhugumatti inna kitaaba labraari jechuun galmeen muumintootaa jee. Kallaa dhugumatti inna kitaaba labraari jechuun galmee warra Rabbi sodaatanii fi illiyyiin jechuun illiyyiin keessatti haadhaa jea. Kallaa jechuun dhugumatti inna kitaaba labraari jechuun galmee warra Rabbi sodaatanii jee. Lafii illiyyiin jechuun mana gararree keessatti hoodha warri keessaa gubbaan qulqullii san galmeen isaanii warra mana gararree san keessatti hoodhamuu jeeyyaa. Wamaa adraaka jechuun maaltu si beeksise yaa nabi Muhammadow jee. Maa illiyyuuna jechuun waan illiyyiin teessan maaltu si beeksise mee maalitti beeyse jeen jea. Wamaa adraaka jechuun maaltu si beeksise maa illiyyuuna waan illiyyiin tee maaliif beeyte yoonan sitti hime malee jea. Kitaabun jechuun inni galmeedha marquumun mallatteeffamaa kan ta'e jee. Kitaabun marquumun jechuun galmee mallatteeffamaa ta'e kan duruu warra jannataatiif barreessanii xumuran sani jechuudha galmeen illiyyiin jaamu san. Kitaabun inni galmeedha marquumun jechuun barreeffamaa kan ta'e harfan harfan jechuun harfi harfiidhaan satraa satraadhaan barreeffamaa kan ta'e. Kani warri kheyrii hundinuu galmee warra kheyriidhaa kan kheyriin keessa barreeffame san immoo jea. Maqaa namtichaatiin ka qabu san yashaaduhu jechuun kan isa ragaa bahu almuqarrabuuna warreen ol aanan jee. Warreen ol ta'an kan isa ragaa ba'an jechuudha takkaa warreen Rabbi dhiyaatan kan ragaa ba'an jechuudha. Yashhaduhu jechuun kan isa daawwatanii almuqarrabuuna maleekonni ol aanan jee. Maleekonni olaanan kan daawwatan jechuudha kabajaa galmee saniitiif takkaa yashaaduu kan isa dhufanii ilaalan jechuudha. Kan yeroo hunda dhufanii daawwatan almuqarrabuuna warreen Rabbitti dhihaatan jea. Maleekonni olaanan dhufanii ka daawwatan sanii galmee warra Rabbi sodaatan san jee. Inna labraara muumintoonni lafii na'iimin qananii keessatti hoodha duniyaa fi akhiraa keessattis qananii keessatti tahan jee. Inna labraara warri keessaa gubbaan qulqullii ta'an takkaa warreen muumintoota ta'an jechuudha jee abboleessoo. Kani qalbiin isaanii munaafiqummaa fi agarsiifannaarraa walabatee kani qaamni isaanii diliirraa walabatee jechuudha. Kan sammuun isaanii wasakarraa fayyaa qabdu lafii na'imin qananii keessatti hooraa jeya. Alal araa'iki jechuun sireewwan irratti immoo jee yanzuruuna wal daawwatan jechuu yookaan daawwatan jeyaaf. Maal daawwatan jechuudha? Alal araa'iki jechuun sireewwan irratti yookaanis teessoo manaa irratti yanzuruuna rabbii isaanii daawwatan jee. Teessoo hara teessoo rahaa san irratti tan mana tatteessu ta daawwitee san baana araa'iki sireerra rafanii miti jechuudha. Alal araa'iki teessoo hirkattuu san irratti yanzuruuna rabbii isaanii daawwatan gara ni'imaa rabbii isaanii ilaalan jeya. Taarifu ati ni beeyta fi wujuuhihim fuullan isaanii keessatti ni beeyta jee. Taarifu ni gartaatuu fi wujuuhihim fuullan isaanii keessatti ni gartaa nadrata na'iimi faa qananiiti garta jee abboleeyso. Taarifu jechuun ni beeytaatuu yoo laalte fi wujuuhihim fuula isaanii keessatti ni beeytaa jee. Fuullan isaanii irraa ni mul'ata nadrata na'iim jechuun ifaa iimaanaatu irraa mul'ata irraan tana jechuudha. Ifaa qananiitu irraa mul'ata jechuudha. Fuulli isaanii ergaa iimaanaa qabaa jechuudha. Ifaa qananiidhaati irraa gartammoo jaayyaa. Gammachuu fuula isaaniitii mul'ata. Yusqoona guyyaa boruu sanni obaafaman jee. Min rahiiqin jechuun sharaaba farshoorraa hi obaafamanii maktuumin jechuun ashagamaa kan teessan jeya. Yusqoona ni obaafaman jechuudha waan dhugan irraa jechuudha. Sammuu isaanii waan hin adoochine waan bareedina. Rahiiq jechuun laf jettee sagan nama kuttu jechuudha. Sharaaba qulqulluu san irraa obaafaman jee. Yusqoona jechuun ni obaafamanii min rahiiqin jechuun sharaaba qulqulluu tahee obaafaman jeya. Maktuumin jechuun qollofamaa kan ta'e yookaan isa shagamaa kan ta'e kan isaan duran banamin jee. Kan himacheessuu fi mataa nama dhukkubsuu fi wanni biraa keessa hin jirre san irraa hi obaafaman jeya. Kitaamuhu jechuun ari'ayyee akkana dhugaara je. Kitaamuhu jechuun akkana jettaniin fooliinsaa takkaa'uu gartee cuqqaallaan saasanii miskun miskii jannataa kan kaka'ummoo jeya. Kitaamuu urgaansaa miskun miskii kateessan irraa hi obaafaman jee. وفي ذلك جنة كان أركتشو خنا خيستي فليتنافس يجونا والدرقمني جي المتنافسون وري والدرقمنا والدرقمني يجونا فليتنافس جتون ها درقمنيه المتنافسون وري والدرقمن ها درقمني جي. Akka nama wal dura kutuu jechu akka nama walirra dalaguutti akka nama qabxii walirra harkatuutti jannata kana keessatti haa dorgomanii hulaan jannataa banaadha je. Haa wal dorgomanii jannata harkachuu keessatti almutanaafisuuna warree wal dorgoman jeya. ومزاجه ورير فرشو سني خنتي تكا رير خاص سني خنتي موجي من تسنيم جتون تسنيم الرا خنته جتشورة تسنيم الرا خنته وخان تسنيم خناريرا سن جتشورة ومزاجه مخانسا جتشورة خنساني فتنة وخاني سرير رسا خن كيس بوسني من تسنيم الرا خنته أين اللقرا خنته يشرب بها خنيس رقنجي المقربون وري رب الترياتا خلق وري درجة أولي سنجج warreen jannataa ka firdowsii galan san ka dhugan san irraa isaaniin kanareeran san irraa hirugan isaan sun jee. Eenan jechuun laga sharaaba laga teerraa dhuganii yashrabu bihaa kaniisa dhugan jee almuqarrabuuna warreen rabbitti dhiyaatan ka dhugan san irraa jechuun. Sharaaba warri rabbitti dhiyaatan dhugan san irraa ka dhugaman takkaa kanareerananiif jechuudha jee abboleessoo achitti waa'ee keeyyata yookaanis ergaa tokkooti. Mee keessatti haalaallan hiika lammaffaa ta'a. Achi booda ibsaan nu hafe. Mee keessatti haalaallu quraana wanni qaraanuuf jadaluufi miti. Barreetti barreessinee walitti cufuufuu miti. Akkamitti irraa fudhanneetti hojjechuu dandeenyaaf bu'aa qalbii teenyaa akkamitti tahaan nu hafe. Inna kitaaba labraar faallaan inna kitaaba labraari maal? Inna kitaabal fujjaar. Lama lamaa jira fujjaaraa fi abraaraa jira. Inna kitaaba al-abraari. إن كتاب الفجار جنات مدر لفي ماذا؟ كتاب الفجار في لفي سجين، وأما كتاب الأبرار لفي عليين. أبرار مان كتاب قلمي بسنجر نبي قافتك قلمي لما هركك قبتي به جرجن قلمي تكبتت قلمي تكمرقت diiwaanni maqaa keetii mirgarra jiraa fi bitaarra jiraan hin beekamu. Arra galmee harka mirgaa jirtu sani tani banuu deemu. Galmee lamaatu jira. Galmee lameen nabiin muujizaa isaatiif itti kennanii maqaa warra jannataa guutuutu irra jira. Galmee harka bitaarraas maqaa warra jahannam guutuutu irra jira. Aboluu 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 bakka sanitti dhalatee umriin isaa hangana kan jedhu. Eegas booda muujizaaf garsiisee banee maqaa namaatiin dubbisuun ajaja isaati miti. Arra galmee san rabbiin galmeen fujjaarotaa ta harka bitaa san lafii sijjiin bakkitti galtu achi eegamaa jirti gaashiree jahannam keessatti ruuhiin galti jennee jira. Boodarra kitaaba labraar galmeen abraar jechuun seerluga afaan arabaatti akkami nama haadhaa fi abbaa tole jechuudha. Namni hundinuu salaata salaatuun soomana soomanuun sadaqachuun if madaala irra guddaa. Abraar ammoo haadha abbaan keessi gammaduun taata. Warra haadhaa fi abbaa tolanii ilmaan isaanii tolaniif jechuu abraara jechuun. Madaalliin galmeen akka ra'iisaatti qabxiin tokkoffaan dubbiin ittiin banamtu as gad milkii haa ta'uu ta'a. Milkiin duniyaa fi akhiraa keetii bakkitti rarra'u abraar jechuun man barra abnaa'ahu kamaa barra bi'abiihi nama haadha abbaa isaatii tola oole kan ilmaan isaa akkasitti tola oolaniif jechuudha. Irra guddaa bakki muumintummaan teettiin madaalamtu eebba haadhaa fi abbaa keetiiti. Nama haadhaa fi abbaan isaa irraa gammadan jechuu abraar jechuun akkana. Hiika biraatiin abraar jechuun akka quraanni hiika kannetti nama wa'ada guutan jechu. Rabbiif jecha waan akkanaa sadaqat warra ju ka wa'ada san guutan jechu. Abraar jechuun nama baallama guutan jechu. Baallama kennaa rabbii ka rabbiif seenan warra guutan jechu. Baallama hujiin seenan ka guutan jechu. Bakka quraanni argamiisaan jee warra argaman jechu. Hiika biraatti abraar jechuun man kaana barran fi qalbihi nama qalbii isaa keessatti munaafiqummaa fi basaasummaa sheexaana irraa walaba ta'e jechu. Nama harkaa miilli isaa ijaa gurri isaa ma'asiyaa irraa walaba ta'e jechuudha. Safaatatti maqaan kun kennamee as booda ni'imaan hin kennamu. Meeshaan rabbii qaaliidha nafsee qabdu malee immoo walin laaquudhaan hin argamu. Inna labraara ummanni kanaa kun ummanni qulqulluun kun lafii naciimin qananii keessatti jala muree wallaahi allaamu laamul qasam ow laama tawkiid ummanni kanaa kun qananii keessatti tahoodha. Abbaan fedhe sirraa deemsisuu hin danda'u ni'imaa sana. Boruuf ni'imaa zalaalami arraaf ni'imaa raahaa qalbii imaana keetiiti. Nama hundaan duniyaa tanattiif jaalachiisoo jette nabiin ergamee hun jaalatamne. Rabbiin isaan kalaqee hun jaalatamne rabbii warrabsa namni. Milkiin halaalatti ati barbaaddu qalbiitee keessarraa jalqabama. Ni'imaan dura muumintoonni keessatti hajuu ni'imaa imaanaati. Raahaa qalbii jechuudha. Guyyaa yogguu laffaatu hogguu yaaddu san, hogguu dalagattu san, hogguu walii gad fiigdu san, hogguu yaadaa fi rakkoo wali qiyaastu sanii fi hogguu as teessee tafsiira qaraatuu fi shaayii salaattee baatu adda jiruun. Jiruun adda. Nama rabbiin jiruu quraanaan irraa jijjiirerraa dhukkuba guyyaa walitti qabamaa wali ka yaadaa ka hiraar ka dhukkubaa ka naasuu ka talisummaan hunda quraanni ni wallaan. Laakiin sayadhakkaru man maadha? Man yakhsha. Inna al-abraara lafii illiyyiin. Inna kitaaba al-abraari lafii abraar jechuun ummata kana. Ummanni kun yoo du'an faayiliin galmee namaa hogguu mawtiin namaa baatu cufamu. Faayiliin namaa hanga lubbuun nama baatutti hin cufamu. Faayilii lakkoofsa lamaa akka quubii lakkoofsaan ati deemtutti faayilii lakkoofsa lamaan galuu jira. Khayrii fi sharriidhaan deema lakkoofsisan. Fuula lama qaba kitaabni, fuula mirgaatii fi fuula bitaa qaba. Dirqama galgala yoo nama Rabbii taate dubbistee rafta. Faayilii mirgaa dubbisteeti Rabbii kee shakkartee rafta. Faayilii bitaa dubbistee towbattee rafta. Yoo ta towbaan nama si harkistu taate, nama san oofii gaafatta jechuudha. Dubbiin hamtuun sii fi Rabbi jidduu waan jiru towbaan ni hayxa, sii fi nama jidduu abbicha san gaafattu malee na qaba. Inna kitaaba labraar, galmeen muumintootaa illiyyiini galtu. Hogguu namni ruuhiin baate faayiliin cufama. Achii as hin cufamu. Yeroo irraanfattee fi yeroo rafte qofa faayiliin kee qaaxaroo qabama malee, hogguu raftus qaaxaroo qabama, si gubba dhaabbata. Galmee fi qalamni wal qabatee dhaabbata. Ruuhiin yogguu si baat ni cufama. Hogguu rafte immoo hin cufamu, banaadha, ni eegamta. Eega duute booda faayiliin kee ni cufama. Eeysa gala? Ruuhii fi inni wajjin bakka takka galu. Ruuhiin namaa faayiliin guyyaa cufamu isinis bobbaati. Jasadni jasada, qaamni eessa gala? Qaamni yogguu namni du'e eessa gala? Dachi gala. Qaamni eessarraa oomishame? Eessarraa maddi jalqabaa eessa? Biyyeedha. Kanaafuu qaamni eessa gala? Dachi gala. Ruuhiin eessarraa dhufte? Samii dhufte. Ruuhiin yogguu namni du'e eessa galti? Ol galti. Ruuhiin eenyu? Cufti samii galti. Ruuhiin muumintoota illiyyiin galti. Illiyyiin jechuun mana samii torban gubbaa jiru jechuudha. Bakka mana bashannana ruuhiin muumintootaatti galtu san. Faallaan mana illiyyiin eessa? Sijjiin. Sijjiin jechuun mana eessaati? Gaashiree dachii torban jalaa jechuudha. Tan ibiddirraa shidamu. Galmee fi ruuhiin wajjin achi galan, jasanni qabrii biyyee keessatti hafee nyaadhama. Laa ma'anaa lahu, jasanni waan tolfamuuf ma'anaa takka hin qabu. Tanazzabamtu ruuhiidha. Jasanni nyaadhamee dhuma, lafeen ni hafti. Sanirraa namni hogguu ka'u ruuhiin fiigaa dhufti. Achi booda jasada warumanitti azzabama namni hogguu ka'e. Eegas booda kitaabni abraarota, kitaabni warra keessaa gubbaan qulqulluu ha dubbiin. Abraar jechuun warra dildila lama tarkaanfate jechuu. Rabbi bahuudhaaf dildila lamaa jira. Tarkaanfii lama malee dildilli hin dabartu. Tarkaanfiin duraa nafsee teetirraa tarkaanfachuudha. Yoo firraa ka'uu baatte Rabbi bahuu hin dandeessu. Ana moo an moo akkasiin godha, ana moo nafsiyaa teetirraa yoo tarkaanfachuu baatte dildila tarkaanfachuu hin dandeessu. Tarkaanfiin duraa lubbuu teetirraa tarkaanfachuu. Boonaa anaanaa firraatti dhiisu, ani gabricha tokko daciifa jaanii lambaa dhaamsan jettee if beeytee Rabbi gabbar. Tarkaanfiin lammaffaa namarraa tarkaanfachuu. Yeroo hunda faayiluma warra sharrii banaan waliin, faayiluma warra si godhe, faayilii diinta si dhibdi yoo ta'e malee, faayiluma warra si godhe banaan waliin afootu waan kamaan jenneen inni irra sii darba. Faayiluma namaa gara gaggalchaa oolu, akkas na godhe, akkas godhe, akkasiin godha, akkasiin godha, akkasiin godha. Yoo tana bira dabruu baatte dildila lammaffaan tarkaanfata. Nama tarkaanfii lameen tana tarkaanfateetu abraar ta'a. Eegachi baate booda isaa dhufte boo magaalaa bitii gurgura barbaaddaa, minafsee teessirraa bituuf qabatanii silaalanii huqqattu yoo taate dildila irratti deebisan, bakkatti kufte deebise. Korbeessa hogguu ati jallaaba geesse foon qabaachuu fi qabaachuu dhaba qabatanii ilaalanii sirra dhiisan, arraas ni galchite. Ganamuu gabanni dhiyaatu. Hogguu sirraa bitamte lubbuun inna Allah ishtara maal barbaadda? Arra hogguu ati coomaan guutte, hogguu dildila lameen san dhugaan tarkaanfatte, kijibuu baattee, meeshaan sirraa bitaniin maal? Doolaara maaliin sirraa bitan? Bakka bu'aan siif kennamu doolaara moo eenyu? Jannataa sii kennama. Kasirraa bitu hoo tujjaara duniyaati birgeediidha? Eenyu? Allah. Gaafa kasirraa bitu Allah ta'e, gaafa wanni sirraa bitaniin jannata ta'e, ati ka gurguru kun rafishaatu, wanni bitamtu hoo rafisha? Rafisha wanni bitamu hoo? Gaafa inni bitu mee'us kitaabuma kana biyyanatti tujjaara tokko yoo geesse, qarshi kun 100 yoo siin jee, lakkii gati wayyatti barbaanna, tujjaara akka biyyaatti haa deemnu, kun 200 si kafal. Ammaa tujjaara duniyaa dhaqi, ati immoo osoo teessu bakka kitaabni kun dhaquu deemutti gatii teessee shalayta akkasii nama fakkaatu. Gabaan namatti gurgurtu hin fakkaattu? Namatti gurguruu deemu san gabaan hin fakkaatu? Ni fakkaata. Gaafa inni bitu Allahate, gaafa wanni ati gurgurtu nafseete, gaafa wanni sirraa bitaniin jannate, duba nafseen tun teetu rafisha. Warra kishaan deemaa oolte. Qaaliin akkamitti bitamti hoolaata duuba. Abraar jechuun ummata akkasitti tarkaanfate san. Dildila tarkaanfannaan inna Allaha ishtaraa minal mu'miniina anfusahum bi'anna lahumul janna. Jannataa jira. Warrichi du'e sun du'i jedhaniis numa du'a. Tayyib. Ummata sani kitaabni warra sanii illiyyiini gala. Illiyyiin jechuun mana samii torban gubbaa bakka jannataa ni'imaa jechu. Ammumaahu yogguu raftu ruuhiin illiyyiinii fi sijjiin bulti. Hogguu isiin gala dhiyaatte qabanii harkaa haqan. Ta illiyyiin bultees irraa haqan. Ta sijjiin bultees irraa haqan. Hikmaa Rabbiiti kun. Manaama bareedaa garte, ati immoo ganama himuu hin beektu. Sii miti. Ni haqan. Manaama si sodaachisu garte, sirra haqan. Ni duuta jedhanii sirra haqan. Cufti ruuhiidhaa illiyyiinumaa fi sijjiin bulti ammaas hogguu raftu. Yoo gizeen itti rumte asumatti hafi jedhaniin. Lulaa ooltuus hafuurri numa goggoga akkuma rafetti hafe siin jedhan. Hayaanni xiqqishaadha abbaa kiyya xiqqaadha. Galmeen ummata sanii illiyyiin garti. Wamaa adraaka maa illiyyuun kitaabun marquum. Sumudaan dawame eega ruuhiin namaa baate booda ni mallatteeffama galmeen. Hogguu ruuhiin namaa baate booda galmeen harfii takka hin dabalamu, harfii takka irraan irratti. Marquum jechuun laalamee, mallatteeffame, cufame jechuudha. Cufame jechuudha. Ilmoo yoo dhalte, ilmi yoo barsiiste, waan hin dhumne yoo sadaqatte, faayilii lakkoofsa kheyrii qofaas sii guutama. Suni kennaa Rabbiiti. Namticha ilmii barsiisee ilmii duniyaa irratti hambise. Nama wayii takka sadaqatee sadaqaan isaa lafa turte. Nama ilmoo gaarii dhalee ilmoo astaghfirullah yaa Rabbi abbaa kiyyaaf araarami jettu dhale. Lakkoofsa kheyrii irra sii guutamaa, galmeen san qofaaf banaa. Eega duute booda ni cufama. Sadeen kana qofa. Achi booda Rabbiin yashahaduhul muqarrabuun je'eeti jara kaan kitaabun marquum eega jee booda maal jeen? Waylu yawma idhin lil mukazzibiin bakka jiru asitti har'a yashahaduhu al muqarrabuun taanii daawwatan jechu. Akka ati sagantaa bareedduu jaalattu teessee daawwattutti ruuhii teetii fi galmee faayilii kee akkanatti shaa shaa hojii keetii wajji, ruuhii teetii wajji, maqaa keetii wajji, dokumentii tee guutuu eenyuut daawwata jee? Warra lafa kanaati jedhan tiisii duniyaatii kubbaa alamaati akkasii eenyuut daawwata faayilii keessan? Almuqarrabuuna, maleeykaallee ta gadi gadii tanaa miti. Eenyu faadha boo jarri sun? Jibriilii taa'ee daawwate jechu. Yaa Rabbi ja'alnaa minhum. Dokumentii teet akkana shaa jettu. Nama tokko bara oggumma muudan, hogguu muudame namtichi tokko, namni hogguu muudamee fi hogguu du'e dokumentiin san dhufu hogguu du'eef numa fidanii ni fiddii bar ni fidanii mi. Hogguu ati duni faayiliin kee cufame ammumaan tana waan ati dalaydee fi waan ati hojjettee fi bara ati dhalatte hunda fidan. Galmee keetis yogguu ati duute eenyuu daawwata duuba taa'e? Eenyu si ilaala yaa obboleesso? Maleekaa olaantu si daawwata. Kunoo maqaan kee guutuun bira jira, ruuhiin tee bira jirti. Duraanis jasanii lafarraa tolfamee siin dhabuga. Kaameraan suuraa numan fuudhu duuba suuraan san jasada namticha saniiti akkasimi. Akkasumas ta'anii ni daawwatan faayilii gaafa ati jalqabderraa hanga arraatti gaafa duute. Yashahaduhul muqarrabuuna kani warri olaanu daawwatan takka. Lammaffaa yashahaduhu galmee san karagaa bahan jechu al muqarrabuuna warra olaanuu laala. Warri olaanu laaleeti yashahaduhu jechuun akkana. Innahu fi na'iimin jannata keessatti tahuu isaatti itti mirkaneessan jechu. Raga bahan jechuun qal ni mallatteessan jechuudha. Galmeen kee eega cufame booda maleeykaa olaantuun laalameet maleeykaan asirraa galchitee faayiliin keessan banamee inna labraara lafii na'iim laalanitti mallatteessan jechu. Allahumma ja'alnaa minhum. Yaa Rabbi ummata san nu godhi. Yashhaduhu almuqarrabuuna warri olaanu akkasi si ilaala. Yoo faayiliin keessan yoo laalame maal sin dabadachi si ilaalamuu ba. Eegas booda Rabbiin eessa galan jennaan inna labraara lafii na'iimin na'iim keessa. Na'iim jechuun maal jechu? Qananii cinnanna hin qabne jechu. Boruuf jannata. Namni jannata duniyaan seenin jannata aakhiraan seenu jennee jira. Jannanni duniyaa maali jedhan? Xayyaara meeqa oofuudha, makiinaa meeqa bituudha, fooqii meeqa jaaru akkasii. Maallaqa baankii guuttachuudha. Akkana namtichi kun jannata keessanii seenaa yoo jannanni warraa hafe, namni duniyaa lakkaan oomishaa deemu guyyuu hiraaritti hin baramu. Warra duniyaa gaafadha. Tayyib, jannanni duniyaa maal? Hanga sii kanni irraa haa godhuudha bakka. Jannata duniyaa jechuun akkana. Hanga sii kannetti irraa haa godhuudha. Iimaana qabaachuu. Tasi kuttees Rabbiin akka fidutti amanu. Tasi dabartees qadaraan akka ta'etti. Guyyuu duniyaan fitina qabdi. Yoo rahaa si kennuu baate, abadan laga tokko guunnaan laga kaantu irru. Qanqalloon duubaan ni hiikkatti. Hogguu ati fuuldura itti takase jette, duuda duubaan ni hiikkatti. As keessa namni isiniimu hedduudha. Waan duniyaan hogguu ati duraan itti takaste, guyyatti duuda duubaan qanqalloon ni hiikkatti. Akkatti baatu beeyta, akkatti dhuftus akkuma hin beekne, akkatti baatus hin beektu. Tayyib, jannata duniyaa namni seenin jannata akhiraan seenu jennee jira. Jannanni duniyaa raahaa iimaanaati. Namni iimaanni isaa isan tasgabbeessin, ni'imaa jannata duniyaatiin jannata akhiraa san bitatan. Namni gaafa rakkate kafu, namni tokko tokko ni jira ha duniyaan qofa saftii duraa dhaabbata. Duniyaaf qofa gaafatti taate bakka sanii ka'ii jettiin garre. Kaan gaafa harkate dhabama, kaan gaafa dhabe dhabama. Wahi wajji walirra irraati jechuudha. Alal araa'iki yanzuruun jechuun, araa'ik jechuun siree mana guddaa teessu ta daawwitiisan jechu, sireerra rafan jechuume. Muumintoonni teknooloojii keessatti duniyaa irratti isaanii uummata gurguddaan, akhiratti durri ni'imaatti hin bashannantuu. Mooraa ta'e keessatti kanatti hirkattee waa daawwachuu, waan daawwachuu feete san, faayilii kee ka duniyaa daawwachuu feetu sii banamuudha. Bakka khalaas lakkoo isaan guutaa jinnii maarree maarree connection error ለጊዜው ጥሪ አይቀበልም ni jira. Gizee eeggadhu numa jirti dhugatti, wallaahi hin jirtu. Alal araa'iki yanzuruun maal daawwatan? Warri irra guddaan ni'imaan jannataa maal? Mee natti hima. Irra guddaan ni'imaa jannata keessa jiruu maali? Hasanii wal ni'imaan hin jirre, Rabbii si khalaqa ijaan daawwachuu. Laakiin ija rahmata duniyaa irra qabdu ta ija jannata ni'imaa Rabbi sodaachuu seenteetu Rabbi arga. Summiin Rabbiin summii mitii numan gartu jechuudha abadan. Kanaaf gabroota tokko tokko Rabbiin ija ni dhoorka. Ijji guyyaa boruusan irra guddaan ni'imaa guyyatti muumintoonni taraa lamaa sadii ol Rabbi isaanii daawwatan. Uhillu alaykum ridwaanii. Mee tujjaartichi tokko, namtichi aangoo qabu tokko, namni kabajamaan tokko si fardeessee si dubbisa gaafa jaan, akkam gandi haflaas hin bahu si dubbisuuf deema gaafa jaan, akkam himee dhugatti? Mee nama duniyaa tokkootu suma kana maqaa keetiin dubbisuu dhufuu jira yoo jaan, mee akkam? Akkasi guyyaa boruusan Rabbiin si dubbisa kallattii, yaa obboleessa kiyya, abraar yoo taate. Eegas booda yusqawna min rahiiqin maktuum. Sharaabni gosa farshootiin jiru, maqaa kanallee silaa jechuun feenu jechuun dandeenya. Rahiiq Rabbiin kun ibtilaa'aaf jecha rahiiq, sharaaba areeramaa addunyaa irratti waan nama mirqaansu jaanii, waan nama namni kaasa farshoo ka arraa dhuge, farshoo jannataa abadan numan dhuyu yoo sirritti obbate malee. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi, farshoon ummul khabaa'isi, handhura maasiyaa cufaati. Namtichi farshoo dhuge haadha ajjeesse, haadha wajji rafeet ilmaan gatee farshoo eega dhuge booda diliin hundi si bayyanachiiftii jan farshoo malee. Diliin cuftii hogguu dalayte si sheeneysitii jan farshoo malee. Farshoon dilii akka dalaydu si taasifte. Yoo zinaan amma yoo dalagan, namtichi zinaa dalage bakka seenu hin qabu naasu. Namtichi farshoo dhuge yoo dilii biraa taate malee dhaabbachuu hin danda'u. Kanaafuu haadha maasiyaa cufaati. Akkasin Rabbiin ummata sana, namni qaamni isaa haraamiin mayre, xiqqollee haraam katti makan, jahannami gubata qofan jenne Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Duba seelii fittee yoo toobbatte malee sirra naqamte. طيب، eegas booda Rabbiin ختامه مسك وفي ذلك. Dirree dorgomii hulaan banaadha. Eessa dorgomaa jedhe? Eessa dirreen dorgommii? Asitti. Ulaagaan namni ittiin dorgomu maali dhiiro? Ulaagaan namni ittiin dorgomu, wanni dorgomtuuf waancaadha. Alaas waancaa safara guddaa fiduudha. Maal argachuuf dorgomi siin jedhe? وفي ذلك فليتنا. Dirreen dorgommii ni jira bara. Bakki itti dorgomtu eessa? Wanni dorgomtuun maali? Isaan si dorgomsiisu hoo maali? Qabxiin ati safaruu qabdu maal itti hirkachuuf? Jannata ittiin harkachuuf, waancaa ittiin harkachuuf miga. Duuba dilli keenya kaanee rakaan lama ka salaatuu hin dandeenye, halkan guutuu aalam waancaa daawwachaan bultanis osoo muyi akkasimi. عالم معبود هذا الزمن، هذه الكرة معبود هذا الزمن، هبل yeroo ammaa jedhaniin hirribni si dhufa. Hay, rakaa udwadhu, rakaa sadi salaati jennaan boqoy jarrabdeen laalle. الله أكبر. Ijji takka kubbee ijji bar bash bash. كم من إنسان meeqaa jira akkasii hedduu bar. Akka wanni sammuu ooyitetti maaf imaanni mi'aawuu dhabe? Maaf salaanni mi'aawuu dadhabe? طيب, dirreen dorgommii jannata. Wanni ati ittiin harkattu jannata. Wal cinaa wariyaa rajaa rabbiin abalu sudii salaatee ati maaf rafta? Laal, wal mormiidhaa fi wal falmuu fi wal assaduu fi wal dorgomuun addayi. Dorgommiin quudhaa dadhabuu fi wal dorgomuun adda. Namni akka keetii, dargaggeessi akka keetii saffalawwal yoo dhaabbate, saffalawwal dhaabbachuuf mokkori jechu dorgommii seentee jirta. Akkan abbaa kiyya, eegas booda warri jannataa sadarkaa meeqa qaba? Sadarkaa gurguddoo meeqa qaba? Saddeeti. Isaan bakka meeqa ba'u? الله أكبر، الله أكبر. Fi maalii qabu? Muqarrabuunaa fi yookaan saabiquunaa fi ashaabul yamiin qaban. Eega warra mirgaatii fi warra olaanu sadarkaa lameen kana qaban. Garaagarummaan jara kanaa jannatattis adda, dirree maasharaattis adda. Warri olaanan san galmee hisaabaa fi mizaanan qaban kasimi. Warri mirgaa ka jennu ka faayiliin isaanii dirree maasharaan laalamee deemaa warra jannataati janiin muumintoota. Kun muqarrabtoonni warra akka libuu ijaat dabru, ambiyoota sani, siddiiqota sani. Amma sadarkaa nabiyyootaa hogguu jennu, nabiyyootaaf hin kennin. Ummata hisaabaa fi mizaana hin qabne ka jennu sani. Ummata Muhammad irraa nam 70,000tu lakkoofsaan jira. Carraan ummata Muhammadiif kenname hangasi. Abaluu fi abaluun hin jiru. Lakkoofsa kootaa qofaaf kenname 70,000 kootaa keessa. Ummanni Muhammad warra muqarrabtoota san keessa hangas ta'a. Ukkaashaan tokko, lammaffaan hin beeynu. Ukkaashaa ibnu Muhsinii tokko rikaardii cabsee kutee. Ukkaashaan lama, sadii, afur, abbaan fedhen beekuchi booda 70,000, 70,000. Warra assaabiquu warra jaaniin ummata Muhammad irraa kootaan nama 70,000 kennameef, warra hisaabaa fi mizaana hin qabne, warra akka libuu ijaa dabru san. Lakkoofsi tokko Ukkaashaa ibnu Muhsin, lamammoo sadimmoo anaaf isi rabbi haa godhu. Isin tuffatin gaani taata insha Allah. طيب, إن الذين إسانوان أجرموا بدي بدن أجرموا دلاوا، إن الذين إسانوان أجرموا بدي دلقا يوخانس أجرموا جلة، إسانوان جلة كانوا تهن، كانوا تهن من الذين آمنوا ور أمنت يضحكون كخفلا تهن الره. والرجلة ور أمنت خفلا قشنات قرن. وإذا مروا yogguu dabran irra بهم isaanirra yogguu dabran، وإذا مروا muumintoonni yogguu dabran. Rabbihim warra jallate sanirra muumintoonni warri toohidaa gu warra jallate kanarratti deemaa dhufanii dabran. Yatagaamazuun qeensa wal kaayan, yatagaamazuun wal qunxuuxan. Laal maarree jedhan amma faa maqaan siif hedduumi hedduumi maqaan jiru. وإذا مروا muumintoonni callaan kun yogguu dabran, warri toohidaa kun yogguu dhufan, bihim kaafirtootatti warra jallate kanatti yogguu dhufanii kanatti irra dabran, yatagaamazuun qeensa wal kaayan yookaan wal qunxuuxan. Laal eenyu jedhanii akkasi qeensa wal kaayan, warreen dhufte jedhanii nagaa akkasii suma namtichuma nagayaa hadiin hin deemu, ka daawaa godhu, ka duraanis asuma jiru, ka gaafa duriif wajjuma jirtu kana arra qeensa wal kaayanii si wal garsiisan. Maal sin dhabdu kun quraanni? Maal fuulli isaanii maal sin dhaba? Nama keenya iyyuu si wallaalan maal sin dhaban? خلاص يتغامزون والقنطو قيس والخايا أكنت لا جاني يضحكون التخفلا إيه. وإذا مروا مؤمنتوني وقون دبرا بهم والرجل لتسن والرجل لتني دتاوة تكاو خاني جاجن كم جيراني جرتيني وقو irra dabruuf dhufan muumintoonni kara deeman takkaa'uu deemaa dhufan, yatagaamazuuna qeensa wal kaayanii wal garsiisan. Laal rabbumaan rabbi laal wahaabii siin jaan jechu ati wahaabiidhaami durumaa wahaabiin ta'in wahaabii beeytaat. Yatagaamazuuna qeensa wal kaayanii wal garsiisan. طيب وإذا انقلبوا yogguu dachaan kaafirtoonni san warri jallate sun, warri garaan jijjiirame sun, warri diinitti qabsoo godhansa yogguu dachaan kafaruun jennee bar rabbiin ajiramuu jedhe warra guyyaa keessaa jallatan jechuun. وإذا انقلبوا yogguu dachaan إلى أهلهم gara warra isaanii yogguu dachaan kaafirtoonni sun warri jallate sun ummanni badoonsa yogguu gara warra isaanii dachaan manatti takkaa bakka ta'anitti taa'u yaani bar inqalabuuni dachaan fakihiin gammada'a. Arra qalbii muumintootaa tuqamtee mireetti koflanii injifatanii gamaa gamanaan tumani abokka goone garte duraan isaanii akkasii bar tokko hujuma sirra kaayesiisaniimi akkan dubbanne si godhaniimi qalbii cabee muumintichi galeemi. Inqalabuu isaan dachaan fakiina gammadaa dawaan isaanii kana malee jaanii walit dachaan hogguu mana isaanii galan muumintoota tuquuf gammadan, muumintoota arrabsuuf gammadan. Mana akka goone gartee. طيب dubbiinis ni waraananii miree qeensi bar qeensa zaahiraa qofaan yataqaamazuuna jechuun lat godhan jechuun sodaachisanii use rifatee kute ganaa fakihiin gammaduu. Arra isaan raaha barcaa raahaa godhan jechuun boleessu warra raahaa qaban arra khalaas muuminticha qalbii waan cabteef jechi. طيب وإذا رأوهم yoggaa isaan arkan ijaan yoggaa muumintoota kana arkan yoggaa muumintoota kana arkan qaaluun ijaan inna haa'ulaa'i ummanni kun abo rabbumaa jechuu jira gaanaa miti baa kiyya inna haa'ulaa'i ummanni kun ladaalluuna ummata badoodha jaan. Ee wallaahi ladaalluuna jallatoodha bar ummanni kun amantii seetani amantii miti bar waan biraatiif yaanii jaan. Inna haa'ulaa'i ummanni kun jaan. وإذا رأوهم yogguu muumintoota ijaan arkan isaanii kana raahaa isaanii kana darsii qaraw isaanii darsii qaraw isaanii rabbi sodaatu isaanii diin kaddamu yogguu arkan qaaluun iji inna haa'ulaa'i ummanni kun ladaalluuna jallatoodha jaan takkaa warra karaa irraa bahe jaan warra jal akkas jaan abbaan meetti guute. Ummanni kun warra jallate jedhan. Suma kadheen gadda qamisa kafana isaaniiti halaalatti dheessan jechuudha. Maqaan taane taargaan taane sii laxxafan. Ati ganaa balaa. Mee warri imaana qabu biyyaaf balaadha. Muumintoota jechuun ummata akkami jedhan? Lakki haa nuti warra tafsiira qaba quraana haasa'u jiraami nagaya himuu jirraa bara ammaa. Wanni jijjiiranii asirraa himan numa jira amma. وإذا رأوهم قالوا rabbiin dubbatee jira lafa kakkaa'uuf deem eeginumaa darsiitti aantun lafa kakkaa'e rabbiin warra haasidaa histii rabbii afaan isaan irraa haa qabu. Izni rabbiitti quraanaaf jecha rabbiitiif humaa takkan sodaan qalaama rabbiiti. Rabbiin nama as keessa jecha jijjiireetiin hamtuu doorii tanarratti quraana irratti namarratti yaada jiru inni bira jiru afaan isaa rabbi haa qabu. Rabbi keessa gubbaa keenya nu haa tolchu. Rabbi bira jira nama waa jijjiiru cufa rabbi nu haa tiisu. Keessa keenya nu haa tolchu. Warra qajeelfama quraanaatiin jijjiirama harkatu rabbi nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والله سبحانه وتعالى اعلم.